Hashama harka fuun isin jechaa arraan tana kan dhufe ani hundee seenaati. Waan hin qabadhe dhufe arraan tanallee gartee Baharii fi jaartii wal dhabuun numa jira. Nama wal dhabe walitti araarsuun beeytanii walii araarsaa haa. Takka tanii nan juunu beeytanii. Wal dhabdee namaa qilleensa irratti haasa'uu miti, bira dhaqaa haasa'uu. Sana durallee isin hin jeetin ture, waan kana bira dhaqaa sirreessallee jeetin jira. Hoggayyuu wal dhabuma namaa, wal dhabee namaa, wal dhabee namaa haasa'uu miti. Hayyee, ta jaarta namaa, jaarta namaa ililliin baantan, jaarta namarraa maal feeti? Tanoo isiinoo geeleen qabdu yookiin nama saahiban qabdu ta wajjin gartee isii tana gorsitu. Maaliif jaarta namarraa maal feeti? Kanaaf dogongora kun maaliif namni saahiba gaarii qabu gaarii ta'a jiran, namni saahiba hamaa qabu ni hammaataa jiran. Nama kanaa kana maaltu barsiisee? Saahibuma isii wajji deemtu barsiisee jechuudha akkanaa. Jaarta namaa qaramni jaarti namaa dur jirtii, jaarsa namaa hoorumun iddoo jaartii qabu wanni kanaan ta'u wiliifillee ta'uufillee taa'u maaliif sirrii miti. Nam dhiirti guutee jirti, bashaqiidha, ardirra guutee jirti. Kanaaf immoo dhiira ardirra guute tana dhabdeetuma isiin jaarta namaa jala agartee nama jalaa fuudhuudhaaf tana maan gorsine. Hayyee, ati hoo sammuu qabdu ilma dhiiraatiimi. Jaartii tee shabaa shabattee taphachiiftee bilbiltee sun jiran bilbilaan kofachiiftee taphachiiftee leelloo tiyya haa ilmaan kiyyaa ittiin galfattu. Ati hoo yaada qabdu maali hoo? Namni dhiira oguu sin jedhan ati iyyaal nama bishaan meeqa dabaree dhufe jechuudha. Dhiisisi, si kana dhiisiti gartee nama meeqa. Kanaafuu ati maal ni beektaa, sammuu wal daleessisi. Maal goota? Leelloo tiyya onnee dafii akkas jettee bilbilaan janaajjantee jaartii ta'e manguddummaa yeroo ammaa kanaa manguddummaa hin fe'isu beeka. Nama ayilii qabutti, namni ayilii qabu manguddummaa hin fedhu beeka. Maaliif hin fedhu beektaa manguddummaa san? Manguddoon baranaa manguddoon hin jirtu, suurumaa deema. Taanumatti deemte haasoo sirraa fuudhee si geessee kana walii laaqoo ta'e malee, kanaan jimaa qamoo ta'e malee waa takka hin jiru. Ati shaqqaltee sammuutti yaaddee, sammuudhaan fikirtee, itti bilbiltee jaartii jala deeffachuu. Waan ta'in akkanaan si jekka obboleessa keetti bira jiru tanaan si gorsaa jechuudha. Ammoo haa ati immoo ha bira jiru saayibni nama sanii hoo maal jettaan? Saayiba kiyya karaa kanaan deem, karaan kattiin kana kana. Moo fuudhii dibicha harkisii ooyiruu keessa hin jenne boo'i. Maal magaalaa keessa tokko jirtu akka magaalaatti deemtaa jechuudha. Akka magaalaatti. Maal akka magaalaatti deemta? Magaalaa tana fahamtee maa magaalaa itti jirtu sana gartee haala magaalaa kana keessaa. Hundarra immoo maal beekta, sharrii yaaduunis gaarii miti. Sharrii si yaadina. Waan namarra yaadan faanaatu nama sii deebi'a beeka. Waan baranaa kun. Namarratti waan akkanaa isin dur yaadeen satanaaf rabbi illee si fide. Ammoo rabbumaan beekaan illeen maal numaan dubbadhaa malee. Waan gootan ati fuulduraaf ni beektaa, isuma tan janaa jenee si deeffadhu. Si galtee akkasi qabadhu. Ammoo hajaartii namaa naannessu immoo tajaarta namaa naannessu jechuun san ati obboleettii akka obboleettii takkatti dhiirti guuttee jirti gartee laaladhu, namni isin komatin. Kanaafuu maal beektaa, awwaanin siin juu ati tajaarta namaa naannessu gartee gowwaan ta'iniiti, gartee jaarsaa guutee jira laaladhu, laal bareedduu Oromoo tanii siin juu taan siidhaama akkuma hundi seenaatii gartee dhaamsa kiyya akka obboleessa tokkotti siidhaama jechuudha. Ammoo nageenyi tataa ilmaan saniifillee ilmaaniifillee yaadaadhaa fi fillee yaadaadhaati, nageenyi waa hundarra mi'aawaadha, bareedaadha jechuudha. Bilisummaa maali? Bilisummaa maali jettan isin? Bilisummaan teessan ta biraatii yookaan maali? Maarree maarree ta'e dhukaanni dhukaase waan waccaa wacaafaa darbe, maarree yoo maarree godhe, maarree maarree darbe boo kana biraa dhiisi bahe, kana biraa kuti. Jaartiidha ariifa maal ati eessa kuttee, maal ati hoo eessa kuttee namni seeraa fudhata? Jaarta kee kunuunsitee maal feete? Jaarta kiyya maaltu dhabde maal jettee gartee jaarta taphachiiftee ati hoo maal taate hoo? Hanga namni shawwatu maal nama guddaa kana ibaa keenya maal taate hoo? Kanaafuu kanaatiin hin jaa ilillii teenyaa jaarsa laaladhu. Ati fatiyaan ammoo jaarsa kee kara jaarsa keetii kanaatiin hin jaa gorsa obboleessa keetii hundee seenaatii. Kanaafuu waan dhaamsa kiyyaati jechuudha, akka obboleessa tokkotti si gorsa jechuudha. Kanaafuu kanarraa immoo halkanii guyyaa darbu shiriinsaa dhaabbattee achi ka darbee qilleensa irratti darbii hojii jaarsa jaartii qilleensa irra baaftee achi darbitee as darbuun bu'aa takka hin qabu kana jechuu kiyya. Obboleessa keessan hundee seenaa dhaamsa kiyya jechuudha. Maaliif mataa kanaan hawaasa keenyaas hin jeeqina namaas namni maal beektaa, namni yoo akka mataa kiyya ta'etti maal ta'a, ni yaaddawaa, ni aara. Maaliif qilleensa irra wal baasanii, maaliif akka aadaa Oromootti waan kun jiru eessaa dhufe, maal taatanii waan jechuu takka jaatu jiru takka fa'aa dhufaa. Kanaafuu ati sammuu daleessittee akka nama gartee nama guddaa tokko yaaddee waan san jaartii sanuu manguddummaa waan bikka manguddummaa, bikka haboo, bikka adeeraa, bikka gartee adaadaa. Akaakuu hunda ofii guutee waan jirtuuf kana guutuu bikka buutee ati maaliif nama karaa kana dabree dhufee kanaafuu yaala jechuun maa jechuudha. Kanaafuu akkasii yaadisiin jechuu kiyyaa, jabaadhu. Maaliif beektaa? Jaartitee sammuu galfadhu. Ammoo tajaajila maal deemtu, jaarti namaaf irraa dhiisi. Kanaan isin akka obboleessan kiyyatti ashama harka fuunee isin jaatti. Kanaafuu dhaamsii kiyya kan hundee seenarraa koo kana, viidiyoo tiyya tana namni gartan share godhaa hundi keessan, waan ilmaa Oromoo ta'e guutuun. Maaliif tokko har'a qubana tokko hogguu nama laatte afur karaa keessa deebi'aa jala geesse. Kanaafuu waan namni irra geenye jiru dhugaadha, jaartiin hamtuun iyyatti jaarsi hamaan ni jira. Ammoo tokko sammuu irra qabaate bareedaadha. Maaliif kaantu waliin duraan rabbii waliin kabajan beektee waliin kabajinsaa akkasitti tooftaataniin hanga gartee dandeessu takka dada yaaduun bareedaadha. Kanaan sin jaa. Gola fuudhatii toggayyuutu viidiyoo gartee maarree faa walola jettee, maarree jaarree maarree maal fatiyaa fi ilillii walola takka maarree maarree walola jetta, kana dhiisaa. Waan biraa hojjedhaa. Waan biraa viidiyoon guutuu waan irraa hojjetan qilleensa irra waa meeqa jira. Kanaafuu nuti akka obboleessa kiyyaa tokkotti akka atis kanaan siidhaamaa, viidiyoo namaa ol baasuurraa, waa'ee nama haasa'urraa if duuba xiqqoo deebi'aatiin ijaa. Kanaafuu galatoomaa kan isin hin jiru yoomillee arrallee birullee, ammoo sammuu horaa deemaa malee sammuu facaasan deeminaadhaati. Gowwaa jala deemnaan ni gowwoomta jenna. Sheeka ta'e jala deemnaan ni sheekomta jenna. Akkasumatti dalagataa deemnaan dalama dalagataa jenna. Akkasumatti masluufa jala deemnaan masluufa taataa jenna. Dubbii san qabadhaati, dhaamsa kiyyaati. Ashamaa ilmaan Oromoo mara hundi keessan viidiyoo tana biqiltuu shannaa godhuudhaan hin dagatinaa. Jabaadhaa, jabaadhaa, hedduu takkaan isin jaaladhaa, guutummaan keessanuu hedduu takka naaf jiraadha jechuu kiyyaa. Kanaafuu isinin jaaladhaa, waanuma takka takka gartee gun ol bee gartee share, subscribe, like godhuudhaan hin dagatinaa isinin jaati. Hashamaa, galatooma, hanga viidiyoo biraatii walitti deemutti nagaan isinin jaa, asumaan adda galla.